Mee as bahi viidiyoo. Maali jaa? Maal oofta? Fiigee natti tolaan jiru. Inni hojiin maal fakkaatti? Dansaadha. Obboleettii tiyya qaaliin keessaan na dubbisu jirti, wallahi booda dubbisa. Inni hawaasi an kaniin jedhu namaa keessaan na dubbise, nama fardii. An kaniin jedhu Bohoidee. Gastii tiyya maal seente jechuun maal jechuu, daftar rabbii jedhime family tantee nama 400 kana jalatti immoo. Inni ta'e bari Arafaati. Asuma keessas si argee bari ija xaxxaragadhee tun Arafaati moo? Ija tiyya moo? Amma hin dulloomu. Takka wayii keettire keessa. Takka wayii commentiidhaan sa lubbuyyeedha moo ija tooti. Laali kaa, warri moderator hojii isaanii haa nyaatanii. Laali kaa, akkanan godhadhe ija siman laale ajaa'iba natti taate. Qoy, ati Moderator kan kee namarra jiru niin beekaa, nu moderator kee namarraa fudhu, nama na galche niin beeka. Manfasii kan kee manfasii wayii qabaachuu hojjette moo warri moderator sun jechuu hojii keessan nyaattanii? Ee wallahi. Ani moderator kee namarra jiru takka takkaan hin beekaa, siimuu danda'a. Hayyamee, ana madaamii tantee tana mee akkami ibsita ishee eega dhufte? Da amma jechuu already moderator kee nama harkaa qaba, akka hanga galeetti galee akkasii family. Family tantee tanarratti waan dhaammattu dhaammadhuu siin jedha. Hojii maal fakkaatti sila? Ani maal dhaamadhe silmaayyuu? Maal akka dhaamsi dhaamalayyuu hamaan goone, durumaanuu ka waan dhaamadhu dhaamadhee si heerumsiisee kunoo amma bultii ta'e qabattee jiraataa jirtaami. Bultii moo? Heerumte jedhanii Arafaati hin sobammoo dhugaadha wanni sun? Maaltu na fuudha daftar ijoolloowwan eege malee. Lubbiyaan naman taate. Ay, lubbiyee. Dhageessitti himaa daftar. Eega akkas taate Nagaa qabdaa? Eega akkas taate nagaduu eega didde kiroosota wayii bitee bira si kaa'u. Kirooristii? Kiroosota horii limaatii kan. Kirooristii afaan Oromoo Oromeessi. Oromeessee bari kiroosota horii horii gurguddaa dhedheeraa ka harmaa keetii qabu san. Ee wallahi laaziim canuma ja'i. Horiin akka kiyyaatti harma qabu hin jiru, bara harmi kiyya gurguddaadha baxaamitti. Maaliin akkas goote gaafii naa ta'e Arafaatiif ma dhugaa? Kennaa rabbiiti gaa, badhaasa rabbiiti, rabbii kiyyaan naa kenne, rabbiin kiyya waan naa kenne itti boonuu ni qaba sanimmaa. Kennaa rabbiiti moo waan zabanu laafirii saniin guddistee suma dhugaa? Lakki, akkasii ni beekama bar, lubbuu xiyyaaf fa'aa. Guyyaa keessaa godhanii fi kan rabbiin kan keessii kenne inni beekama sii galee. Laa So ilaaha. akkasi malee. Ayyaa, amma maaliif jirta, maaliif jirta amma? Moderator kee akkasii namarraa fudhadhu siin jedha. Ani wallahi nageettiin jira. Arafaat buus. Warri Arafaat koottu bu'ii warri jettan kun min asibachuu ነው? Arafaat bayii aqli min asibek ነው? Wallahi Oromoon nama hin taatu. Wallahi dabtarati nama hin taatu. Kun Oromoo family tantee nama 600 fi qoy namni maa kana dhufa, qoy maal arge waan haaree. Aaqileen tokkollee dubbii barbaada bara ijoollee deeme. Ah? Amma ati maal faaqaarta dhugumatti? Maaliin kaaka daftoor akkasiiti, ani yoo loowwan eege malee namni na fuudhu hin jiruuti, si heerumsiisee gisee jettu immoo uummanni dhugaasaa. Abdii kuttee kana. Eh? Maal jette? Abdii kuttee hin jirtaa hin jedhe. Qurtii. Abdii bakka kalaas heerumuu feetu. Heerumee deemu jira daftoor, maal jechuu, heerumni birkiidhaan dhiirumaan jibba amma taatu, wallaahi naazii maal jechuu? Okay, yaani kalaas dhiifteertaa? Eh? Kalaas dhiiftee bakka warri wali fuudhee walii karaa lanee mini xaq maal jettee anaaf maaliif na barbaachisan jettee sodaatte? Egaa faayidaa naan qabu bar, heerumee bu'aa jira, maal godhe jedheeti bar. Dhugama diddee bara Arafaati, ati dhugama diddee. Anayyuu na xalaa. Anayyuu ji'a tokko mootummaan na xalaa. Eegana dhiirri ni zamanul akhirii si waliin hin jiraatu. Harakaata xiqqoo si goonachaw. Sa? Kadhaan barbaadu bar shanyuma tiyya akkasii kolkolan fadhu nama tokko niin jaaladha maleen kolkolu. Ana maal na kadhattere? Amma ana mee maaliif na xalaatte? Ati fi namni biraa adda gaa inni dhiira ati akka dubartiidha namaan akka malee kabaju namaan akka malee jaaladhu already. Sii fi dhiirti takkaa miti. Okay. Ana na jaalattaa? Sii fi hin du'aame. Jetteere. Akka itti lafa gortu argitanii faamiloochi lafa gortu yoo. Dafto. Arafaa maa lafa gortame amma? Maana fokkorte jechuun isaa afaan Oromooti. Afaan Oromootiin garuu qiliqqiliidha. Qiliqilii. Qiliqilii jechuun akkam? Qiliqqilii is waliin makuu is ati akkamitti qiliqqilii kan beekne xaabiyaa akkamitti beekte? Xaabiyaa qalaqqalee siimi namni Kan oofta kun ootillee. Laa qiliqilii jechuun fakkeenyaaf already qiliqilii qoosu jechuun jirtaa qoosu yaadii qoosu jirta afaan Oromoo qoosu jirta yookaan immoo safaaqu jirta jechuudha. Lakkisa waan jiru. Faamiliin tee maaliif gadi maaliif deemti reen dhufnaan? Eh? Faamiliin tee dhufnaan maaf deemti? Eessa deemte faamiliin gara tokko gara deemteen hin qabdu. Warri gastirra jiru hin baane. Warra gastii irra jiru manfasii keettu baasee bara. Manfasii keetiidha kan baase. Ha? Oromiyaa ni heerumte? Mutuun heerumne Oromiyaan maaliif heerumti? Daa'ima Oromiyaan ganaa waggaa 19. Ana waggaa 50. Ati amma ol kutte bara waggaa 37 geette. Kan oofta kunoo. Umrii tiyya fixeetiin umrii tiyyaa tiyyaatti deemaa baran. Umrii tiyya fixeetiin umrii tiyyaa tiyyaatti deema. Na jetteere. Ee haati nan beektu. Nan agarree maa mana giseen lafatti nan agarree maa. Argeetiin jira barse arge. Lafa guddina kiyya nan agarree. Xiqqoo xiqqoo isi arge garuu baay'ee sin agarre. Baay'ee sin agarre xiqqoo xiqqoon si arge. Maal jechuu afaan Oromooti kun? Naa agarraan naa agarte jechuudha. Xiqqoo xiqqoo si argee. Ayyee. Xiqqoo xiqqoo si argee baay'ee sin agarre jechuun afaan Oromooti maa daftoo. Xiqqoo xiqqoo si arge afaan Oromoo miti. Xiqqoo xiqqoo si argee xiqqoo xiqqoo. Ani falmataa keetu iyyuu agartu ati hojjatti. Kan oofa kun. Kan oofa. Dawaa bitachuu hin dhufneet. Laan dawaa bituutu hin dhufne. Maal bituu dhufte duba? Baannee xaabiyaa kalaqqal. Waa'ee Arafaati. Warra si arrabsu kana sirraa qabu dhufe os jedhii taa'e. Makiinaa meeqa mana Anaatu anaa soodda. Meeqa Arrabni namaa na gabbisaa bara gabbadhee gabbadhee amma faa. Oh. Wayyee. Makiinaa meeqan mana kiyya si fide maaliif mana kiyya dhufte karaa badde moo osoo Doktorri akka baaba. Ishii amma eessa jirta? Banne obboleettii fatii jala kanaa komentii sii barreessaa jirti. Ati bakka dubbii qabdaa bar xaabiyaa qalaaqalta zim jettee. Maal jechuun? Xaabiyaan qalaaqalini waan an sitti haasa'aaru kana na dhaggeeffadhu. Hayyee maal jette? Akkaan jedhe. Ah. Ati qajeelcha Dhagaa. fakkaatu. Koomittii maa cufta? Sitti xaabiyaa qalaaqala kaa bar. Eeyo akkastu gaariidha baga cufte koomanti. Wallaahi doktor ati nama hin taatu. Wallaahi ati nama hin taatu. Maaliif? Wal ati nama hin taatu wallaahi. Maal cufta koomittii? Abbaan barbaadaa budaa barreesse. Qoy kasiin jedhu ani beektaan miira keessa akkasii wal galchitanillee hin barbaadu garuttuu jechuudha. Raafiyaan. Ofii nagaumaa mi'ati. An nagee wallahi alhamdulillah, akkam jirta? Jabaattaa? Nageenyi aafiyaan kee hojii maal fakkaatti? Jabaan rabbumaa nagaumaaf as gortee akkam? Kan ooftaati maal jechuu baa doftor nan aarsin gaa. Ay nagee siin as gores nagees. Atuu nanaaf sin ganaan sitti haaraamati qoy. Laa jechuun already akka nama takkaan nagaa si gaafachuu sitti godhe malee maal aadamtee seente, maaliif dhufte jechuun kun gaafiidha rabbi adii. Wayyi. Lubbii hojii keenyaatti. Uummata koomentii. Doctor. Doctor. Wayyee. Koomentii bani wallahi Bari malu. bari uummanni garaan adiidha hagasuma ta isaanii dhumatte isii nama nagumaaf dhufte jedhee yaadan akka Gurbaa buusi kaa, gurbaa buusi daftoo, gurbaan maaliif ta'a reefu buusi. Ishi meeqa? Wallahi doktora ati nama taatu bar, wallahi ati nama taatu.